Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam nagaa fayyaadha? Jira alhamdulillah. Akkam jirtu? Jajjaba alhamdulillah. Maali silkiin kaas ture obsii dawalee. Eh? Jidduutti an shabakaan narraa baafate. Wifiin keessaa banaan inni ati gizee ati daawwattu jidduu tanatti keessaa bahin jettu. Anis bara si dawwalee ati wayiin siin mari'adha jeeti. Yaani rakkoon qabu maal salaatu deemta? Ammaa zaananii isin bira. Fardiidha sanumaa fi gaanis fardiitu waanidha. Hanga amma duraa takkaa sitti hin himne. Ati xiqqishoo jidduu tana beektaa ati hanga naaf ati saddabanna kanaa sitti xiqqishoo waa wayii jijjira. Sababa saniiti wayiin sitti hima jeeti gaa. Hmm? Piraankii maali gaa piraankiin ati piraankuma jechaa oli gaa. Piraankii yoomiin sirriitti dalagee piraankii jechaa olta sa? Ifii finfinna kaasuu deemta akkam? Jechuun gaa yeroo namni waan dhugaa yeroo waan dhugaa haasanii fi yeroo gartee piraankii yeroo gartee fardiidha yeroo sunnaatis sunnaadha. Beektee ati dhiyeenya kana waan ittiin deddeebi'u jira. Nama wayiitii wajjin xiqqishoo walitti dhiyaanneetuma xiqqishoo waa uumaman hin jettu. Akkumaan itti geessitti immoo bara wallaalee xiqqishoo garaa kana hunda addaadhaan jechuu jira. Fuudha osoo taate bareedaadha osoo silaa fuute maatii miti. Yoo fuutees rakkoo hin qabu. Hmm? Ati ni feeta? Ati gaa an tanii marat. Hanga tante yoo beekte gaa namni kun qaanii jiraame namni tokko hanga namaaf naan beeka taanaan beekuu ni danda'a beekta. Yoo ati akkuma xiqqishoo walitti dhiyaannetti gaa guyyaa tokko akkuma tasaa taatee rakkoon takka uumamte. Achumaan garatti waa fudhatte kun amma baatii 3 moo kana itti natti himte kun kaleessu. Egaa akkasuma. Kan amma tanumaa akkuma fala naadoo itti jeetiin si barsii mareetu jira amma yookaan ammaan tana mana murtii irratti deddeebi'aniiti mana murtiidhaa dhaynee waliin bara ammaan tana kalaas haa jedhamuu yookaan jechuu jiranii. Warra biyyaati warra biyyaadhaa gaa hin jiru sanuu akka biyya waan nitii yookaan kalaas akka sheera shari'aatti bulan. Kanaas anammaan tana gaa isii dhiiseetuma naannoo osoo isii hidhachuurra maallaqni tokkos na ergamee jira. Dhalaa akka taate wayiin wallaaleessa. Ay maaliif gaa nama Amma duuba kanumaafuu ammaan tana hundaafuu piraankii taatee jirtaa. Mee maal jettaan hordoftoota kiyya? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Abdulsuu, kun olaa mucaan kuni waan piraankii hin ja'amne piraankii namarratti dalagaa. Asumaanuu koomentii irratti illee barreessaa, nurraa illee dubbaddaa. Inni kun gaa ammaan sirra haala kameraa illee dhufee taariyaa jajjabeessaa akka eegirratti fuuldura deemu godhaa. Akkasuma wallaahi akkasumaan asumaan turtii gaarii haala jiraatan akkasuma biraan qindeessa. Nama durbata. Ayyee, خلاص, ayyee, galatoomee, sittiin deebi'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtootaaf daawwattoota keenya, piraankii sharra daleen kun tana fakkaata. Inshaallah hanga piraankii birootiin walitti deebinutti bye bye, مع السلامة isiniitiin jeetiin jira, turtii gaariin isin jaawke.